Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleewwan kiyya akkam jirtan nagaa keessanii fayyaadha. Baga jiraatanii baga onaan isin eege. Egaan har'aan kana maal isin agarsiisa? Akkaataa istiikara mataa keessanii dhuunfaa keessanii afaan keessaniin jechuudha. Qopheessitanii itti hojjettanii kireet gootanii gama WhatsAppitti aad gootanii saahibban keessanii waliin ittiin gargaaramtan isin agarsiisuun barbaada. Na faana tura. Jalqaba namoonni nuuf hin finne jettan WhatsApp keessan gara Beta Virginitti jijjiira. Haala kanaan gama gadii kana bakka istiikaraa san tuquudhaan as jechuudha bakka gama gadii jirtu tana. Sana booda filannoo gam jalaa jirtu tana jechuudha. Gam jalaa jiru kana jechuudha isa kana filattan. Isa kana keessaa bifa dokumenttiitiin kataa'ee filattanii isa sadaffaa irra jiru. Sana booda haala kana istiikara isin qopheessitan asitti isin fida booda jechuudha. Akkaataa itti keessa galchuu dandeessan ammoo isinitti agarsiisa. Walumaan ilaallaa sirriitti na hordofa. Namoonni WhatsApp keessan gara Beta Virginitti hin jijjiirre jijjiira. Yoon akka tasaa abdeet gootan isin fiduu dide gara Beta Virginii jijjiiraan isin jira. Hojii WhatsAppis ta'ee WhatsApp normaal Play Store keessa jiru gara Beta jijjiira. GB WhatsAppis isa abdeet godhaa gabbuufadha. Sana booda akkas isiniif hojjetaa warri yoo WhatsApp fayyadamtan hamma dura gadi hin dhiifamne istiikara garaagaraa irratti afaan Oromootiin barreessu akkasumas suuraalee Play Store keessan keessa jiran gara istiikaraatti jijjiiruudhaaf kan ergaa garaagaraa qabu jechuudha. Akkamitti goona kan jedhuuf application buufattan applicationichi ammoo tuyyuu nama miiliyoona 10 buufateera applicationicha san isin garsiisa. Nafaana turaan isinin jedha Play Store keessa gallee isin garsiisa. Play Store keessan keessa erga galtanii bakka Google Play jettu kana irratti ni dhooytanii maqaa applicationicha barreessitu jechuudha. Applicationichi bifa kanaan taa'ee jira. Isa kana barreessitan jechuun sticker is create any sticker add text ka jedhu kana ni barreessitu. Search gootan. Isa jalqaba irratti isiniif dhufu kana irratti ni dhooytu. Gadi buustanii as install gootanii gabbuufattanii ni bantanii amma osoo hin bannin duratti Beta Virgin jechuun maali namoonni jettee yeroo hedduu gaafattan. Fakkeenyaaf WhatsApp gara Beta Virgin jijjiireen qaba. WhatsApp keessa yeroo bantan haala kana yeroo isin dhufu gubbaa kana irratti as bakka barreeffama xiqqaa argitan kana jechuudha. Beta jedhaa jira kiyya. Keeysan ammoo tuyyuu isa walii WhatsApp Messenger ka jedhu kana qofa qaba jechuudha. Yoo Betatti kan jijjiirame ta'e yoo jijjiirame ammoo as isa WhatsApp Messenger Beta jedheetti haala kanaan barreeffama guutuu isinii fida jechuudha. Kana gochuudhaaf miila gam jalaa kan akkatti ol harkistu application keessan. Yasoon gadi hin finne naannoo kanatti jechuudha bakka mallattoon telefoonaaf qulfiidha jiru kana jechuudha. Asitti ni ilaaltanii kunoo bakka tana jechuudha bakka xiqqoo leave jettu tana. Bakka kana maal isinii fida I am in ka jedhu isinii fida yookiin ammoo join ka jedhu isinii fida irratti hiixanii okay isin gaafata join jettanii jechuudha. Sana booda daqiiqaa 10 booda gara Beta Virgin isinii jijjiiramee waan kana argachuu dandeessan. Okay amma istiikara sana eega gabbuufne ni banna. Akkaataa itti kireet gochuu dandeenyu istiikara mataa keenya akkamitti akka uumachuu dandeenyu isin agarsiisa. Applicationichi haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Yeroo dhufu asirratti maal amma asirratti pencil sticker jedha. Pencil stickeriin pencila qalamaan barreessuudha jechuudha. Maayikariidhaan barreessuudha waan barbaaddan. Inni kun ammoo sticker package jedha. Stickera kana appicha kanarra jiru. Yoo barbaaddan keessa galtanii gara wannaatti aad godhachuu dandeessanii. Inni kun ammoo my storage jedha. Storage keessan ka gallery keessa jiru tokko isinii baasuu danda'a aad gootanii. Inni kun ammoo type anything jedha.
asirratti istiikara irrattis ta'e waan barbaadan irratti jechuun waan barreessitanii yoo feetan ammoo istiikara osoo hin fudhanne barreeffama mataa keessanii dhuunfaa keessa waan feetan barreessitanii istiikara gootan isuma san jechuudha. Inni kunis ammoo ni filattanii waan barbaadan baay'ee egaan akkasitti hojjettu. Inni gadaanu kun ammoo tuyyuu image sticker jedha. Suuraa keessan gaalarii keessa jiru ka barbaadan filattaniiti gootan jechuudha. Okay, amma haala halluume tokko inni ka qalamaa kana mee ilaallaa dura. Ka qalama haala kana waan barbaadan harka keessaniin barreessitan peensiliidhaan isa kana haa ta'u. Sticker pack jedhu ka jalqaba irra jiru kana ilaallaa. Kana bakka mallattoo ida'uu kana tuquudhaan aad gootan jechuudha. Osoo waa takka irratti hin barreessine kuni ka ofii isaatti qophaa'ee taa'u. Ka ofii keenyaa barreessinu akkamitti danda'amu ka jedhuuf akkasumas suuraa barbaadne ka danda'amuuf isa jara lamaan kana isin agarsiisa. Isaa fi isa gadii kana jechuudha. Asirratti amma waan barbaanne barreessineeti barreeffama barbaanne fakkeenyaaf haala kanaan ni barreessitanii sana booda tokkoof du'a deetan akkatti jechuudha. Qalama barbaadan gootan jechuudha. Yoo barbaadan gabaabsitanii yoo barbaadan dheeraa bifa barbaadan bifa inni bocameen keessaa filatteen kan isin dassedhe keeysan jechuudha. Haala kanaan fakkeenyaaf mi'an kana filadhu. Isa kana amma sana booda yeroo haala kanaan fidee yoo barbaadan xiqqeessanii yoo barbaadan guddistanii save sticker ka jedhu kana tuuyitan. Save godhee jira. Eessa dhaqaa? Sticker duraan qopheesse cinaa dhaqa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kunoo asitti hawaariyyuu jedheeti bakka kana kaa'ee jira. Kunoo akka arguu jirtan kana jechuudha. Isa kana booda ammoo aad godhuudhaaf waa sadi kaayuudha qabdanii. Sadi ta'uu qaba. Sadii gad aad gochuu hin dandeessan achi ol malee achi ol hanga 30 ta'e aad gootan san booda gara WhatsAppitti achi aad godhachuu dandeessanii. Okay, kan biraa barreessu ammas haala kanaan amma save haa goonu. Sadi save godhee jira. Amma aad godhachuu gara WhatsApp amma sadiin kana gara WhatsAppitti aad godhe yoo hin barbaanne delete gootanii kunoo aad jettanii jechuudha. Sana booda WhatsAppii barbaadan isinii baasa. Ka itti fayyadamaa jirtan irratti tuuyitanii san booda just ka jedhu tuuyitan jechuudha. Haala kanaan akkasitti just bakka jedhu tuuyitanii aad ka jedhu isin gaafata. Haala kanaan aad gootan jechuudha. Aad goonee jirra. Bifa kanaani akkasumas stiikara biraa stiikara irratti yoo barbaadan fakkeenyaaf stiikarri haala kanaan isiniif dhufa. Gosa barbaadan filattaniiti abaaboos ta'e waan barbaadan kaa'uu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana kaa'u. Isa kana irratti amma waa haa barreessu.
filanna waan barbaanne jechuudha. Isa kana cinaa kenna jechuudha. Save jennaan. Haaluma kanaan gochuu dandeessan. Isa suuraa ka jedhu ammoo akkamitti goona ka jedhuuf irra ni dhooytanii ka suuraa kanarra jechuudha. Imeejis ka jedhu ka gama gadii kanarratti. Haala kanaan gaalarii ka jedhu bakka kanatti isinii fida. Haala kanaan fooldarii barbaaddan filattanii keessaa suuraa keessa jiru irratti dhooytanii san booda gama istiikiraatti achi dabarsitan jechuudha. Fakkeenyaaf mee irratti haadha fooldarii tokko. Haala kanaan isinii fidaa fooldara kana keessaa tokko fakkeenyaaf ni filattu. Entarimee fakkeenyaaf kana haa filadhu haa jennu. Waan barbaadeen asirratti barreessa jechuudha. Haala kanaan sana booda barreeffama kana keessaa kanatti toleetti filadha. Bakka barbaade kaa'eetiin save jedhaan. Taraa takka of duuba deebitanii akkasumallee asuma keessaa akka barbaaddan filattanii haala kanaan jechuudha. Waan barbaaddan filattanii keeysan jechuudha. Istiikara aad gootan san of duuba deebitanii ni ilaaltu. Fakkeenyaaf kareefan hojjedhe sun kunoo kana. Haala kanaan ta'ee dhaqa jechuudha yeroo ergitan namaaf inni isin barreessitan sun jechuudha. Share waliif godhaa, like godhaa viidiyoo.